Jawaar Muhammad kaleessa Oromoo first jedhee hunda keessanii qabsaa'e. Har'a inni beelaan achitti isin miidiyaa irraa har'a duutan bis. Intaha qadiyyaan Oromoo intaha. Intaha qadiyyaan Oromoo intaha. Weellistoota biraa intaha. Siyaastanyoota Oromoo biraa intaha. Sheekota Oromoo biraa intaha. Majlisa Oromiyaa Islaamiyaa. P isin majlisa har'a wal geettan san irratti idaanaa maan godhina. Wanni irratti dalagamaa jiru kun zulmiidha dhaabaa maan jedhina haga boottan. Boo'icha quufnee jirra nu isoo isin hin boo'in dura quufnee goyne bes. Nun gatina nun gatina dura quufne idaanaa maan goone isin. Ha? Maa idaanaan goone namni kun zulmiin hidhame haa ba'u maan jenne isin. Xayyib wal geettanii ulamaa'iin iti Oromoo ulamaa'iin Oromoo wal geettanii achi dhayxanii mootummaa mee isinuu kadhatanii mootummaa kana jala kuftanii maan baafne mee nama kana an amma waan an barbaadu isin himu Oromoo tafahamuuna walaa maa tafahamuun isin qabsoo teessan agarree jirra ana wajjiinuu qabsoo siyaastanyoota Oromoollee agarree jirra qabsoo weellistoota Oromoollee agarree jirra qabsoo ulamaa'ata Oromoollee agarree jirra quufnee jirra. An dhimma qabu sitti himu, wallaahi summa wallaahi summa wallaahi osoo namni kun mana hidhaa sanii bahee Jawaar Muhammad kun biyya alaa deeme intahat qadiyyatu Oromoo jinsiyyaa ni jijjiiradha yoo barbaade ana hor jinsiyyaa jijjiirachuu irratti ani bilisa ummata osoo an waliin nyaadhu osoo waliin dhugu na gurgururra moo osoo saba kiyya jedhee ofitti qabu na gurgururra moo osoo saba kiyya jedhee ofitti qabu beelaan na ajjeesurra moo osoo saba kiyya jedhee ofitti qabu allichaa narra nyaaturra moo osoo saba kiyya jedhee ofitti qabu miistoo narra nyaaturratti moo wamaa adraakum oromummaa teessan tana ta addunyaan aalamaa hin beeyne aalamni duniyaa hin beeyne oromummaa teessan maadiri nama guyyaa 13 waa nyaanne qeerrummaan Jawaar eessa jirtamme qarremmaan Jawaar eessa jirtamme asii deebi'ee maal siin jedha beekta haga biyya alaatii iyyitan galtanii hin qabsooytanii jedhe laa aayidaloojiin akkas hin kennu hin kennu aalamuma duniyaa keessa hin jirre Tigireen kana wal gaafataa hin jirtu. Biyya keessaa qabsaa'u ka ala jiru mallaqaan dhaabachuu dhaaba keessan ay fida isin wajjin dhaabanna. Kanaan ala ammoo gandaan gabaan waliin wal cirtanii iyyitan hin fudhatamu. Hin dhuf fudhatamu. Jawaar Muhammad Oromoon du'uun isin himu. Kadiyyaa Oromoo akka duute isin himu. Akka itti dachii jala taarti. Garuu wayita kana dubbadhu ta rabbii hin ganne an. Ta rabbii waliin jira ammallee qadiyyaa Oromoo akka itti duute sitti himu. Qadiyyaa Oromoo akka itti duute. Namni osoo Oromoo miliyoonni 50 jira jedhu namni beelaan mana hidhaa keessatti du'u jechuun osoo dargaggeessi qolomanni hagana gagahu jiru ka firiiziin hagana gagahu jiru namni sabni isaa bilisoomsee mana hidhaa keessatti du'u jechuun qadiyyaan Oromoo du'uudha. Qabsoon hin kufaa, qabsaayaan hin kufaa, qabsoon itti fufaa hin jiru wanni akkasii yoona achi hin taha. Intaha intaha warri gowwoonni dhagaya ijoollee barsiifataa jirtan Itoophiyaa keessatti Oromummaan dhagaye gabrummaan haa barattu jedhaa malee ijoollee teessan akka Jawaaritti barsiiftanii baxala godhanii hin baasina. Yoo mana hidhatti dhabamtee beelaan haa duutu jettan malee ijoollee horii tiisifadha sangoota tiisifadha gabaree kana haraashii kana ka ija babaasu ka nama nyaatu kana laal ka sabummaa isaan beeyne sila qooyan gabareen biyya teennaa fi gabareen Amaaraan farqiin isii maal teenna akka jirtuun parsantii dhibbarraa harki 90 bitamtu Amaara tokkon bittu ammoo gabaree limaadaa yoo jettee gaafattu ashaabul buxuun limaadaa ashaabul buxuun yoo jette wamaa adraakum hiikkoon isii baay'ee qaba. Bineensota. Bineensota Oromoo jechuun leencaa mi qeerransaa mi bineensa. Bineensa jaalattee jibbitee gadi liqimsi jibbuu baattu haqqisi. Bineensa. Namni kaleessa sii jedhee qabsaahee sii jedhee dhaabatee dhaga'i mataa kee ol fuudhi waan tahur waan Tigireen argite argi waan Amaarri arge argi ati bilisa dachii teetii irratti ahraara ta'ii deemi irfa araasa ka wanta Oromoo siin jedhe har'a mana hidhatti achi keessa du'a jedhi jarri ammoo alliccaa nutti mul'ifti. Intaha qadiyyaan teessan aalamarra. Intaha qadiyyaan teessan shamaraa fi dhiira wajjaan wallaalle Oromoo keessatti barana. Intaha. Live seentanii iyyuu mala qiimaa lakum. Qiimaa takka isin hin qabu. Siyaasa wanni lafa keettan takka hin jiru. Miidiyaan Oromoo miidiyaa faashistoota kamil OMN irraa qabi haga jalatti gubbatti sharqan garba hundi isaanii hin jiru. Miidiyaa aayidoloojii tokko kaayee nama sochoosuu danda'uu miti. Du'e kun miidiyoonni hundi isaa. Miidiyaa hirribaatti namni hirriba, namni beelaan du'aa jira ammoo mana hidhaa keessatti. As baatanii mootummaa dhage, mootummaa gabroonfata, mootummaa qara ajjeechaaf kalaqame, ka ilmi namaa keessatti jiraachuu hin barbaanne, ka ilmi namaa hawaasni tokko mataa isaa ol fuudhuu hin barbaanne. Wallaahi alcaziim, wallaahi garaan isin gabbartan, nyaanni isin nyaattan garaa ilmaan teessanitti dhibee haa ta'u abboo. Marata dhibee nutti taatanii isin. Wallaahi, wallaahi, dhibee, dhibee akkam nutti taatan. Bineensota, bineensota, leenca ofiin jettan, bineensota isin, bineensota. Wamaa adraakum, bineensa dulloome, bineensa roga qabuu miti isin. Saba keessan Jawaar Muhammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa ha? Waltajjii irratti waamtan, silaa waltajjii isaa waamtan. Majlisa ulamaa'ii Oromoon qiimaan isaa maali? Haala namni biratti du'uun, haala namni biratti ajjeefamuun, haala namni beelaan du'uun, wanni isin walii galtanii, ittifaaqa walii galtanii kaatan maali? Eega wal kaatan miidiyaan kanarratti wal affeertanii, mee Jawaar atillee abbaa gadaati, innillee abbaa gadaa, maalaa qiimaatu nu biratti? Tafahamuuna walaa maa tafahamuun isin gaafannanu. Sheekh Mahmud Hasanaat ka Falastiin kana beeytaniimi, leenca addunyaa kaamilattu beeka, li'annahu yatakallam anil haqq, rijaal qawwi. Sheekh Mahmud Hassan ka gaaf dur Suudaanii hidhame san, rijaal qawwi mumayyaz innahu. Ka akkanaati ulamaa'in nu barbaannu nu. Eega wal geettanii jettan waan mootummaan kun dalagu irratti falmattanii tokkummaa keessanii mul'isuu qabdan. Nafseen teessan ta Jawaarillee teessani. Teessanillee ta Jawaari farqii hin qabdan, miidhama saba keessanii dubbachuu qabdan silaa. Wamaa addaraakum, dubbii isin har'a haasoytanii wayita gadi baatan miidiyaa irratti wal affaartanii haasoytan akkatti ani irraa qaanfadhe. Ha? Akkana. Ulamaa'iin Amaaraa Amaara. Amaara wayita isinitti himnu kana Islaama gara qara qoodee jettan, wamaa adraakum, qoodee keessanii fi akka itti jarri nu qoodde gara garatti. Ulamaa'iin Tigree Tigreedha, ka Silxee Silxeedha, ka Uraagee Uraageedha, ka Oromoo Oromoon beeyna. Akkana. Sabni du'aa jiru, sabni ajjeefamaa jiru, sabni wareegamaa jiru, sabni dhabamaa jiru saba Oromooti. Ol bahaa dubbadhaa. Dubbii teenna wayita tuffattanii jettan wilii maqbaraa duuddan hundi keessan. Satarawna bi ummi a'yunikum. Ija teessaniin arguu teettan. Arguu teettan. Arguu teettan waan Itoophiyaa tana keessatti dalagamuu deemu. Gal biyyattii tana keessatti waan dalagamuu deemu arguu jirtan. Wal basaasuu dhiisaa. Wal basaasuu dhiisaa, wal kijibuu dhiisaa, wal gurguruu dhiisaa. Ilma kee okota kaayattee dhaga'i. Ilma kee okota kaayattee, intala tee okota kaayattee, jaartii tee sirrirra kaayattee, ilma namaa okotaa baasu, ilma namaa ajjeessu, ilma namarratti mallaqa dhaabi abboo. Wa illaa musiibaan nama san tuyxe mana kee haa tuyxu abboo. Musiibaan mana san tuyxe ilma kee haa tuyxu yoo ilma isaa tuyxe, haala ati isa sharaashartee isa gurgurtuun. Makirii isin uumtan, makirii isin uumtan, aayidoloojii isin uumtan badaa kana aalama irratti waqaamee lafan kaayame. Dhagaa saala isinitti himna, waan nu saalfanne isin himna dhagaa. Ay baatanii live waa'ee siyaasarraa dubbanna, waa'ee yeroorraa dubbanna, waa'ee maalitti dubbatta waan yeroorraa? Maalitti dubbatta mee waan yeroorraa maalitti dubbatta? Wanni ati itti dubbattu natti himi. Qeerrootti dubbatta, qarreetti dubbatte, naamu rafanii jiran. Akkami kaasuu dandeette? Iyyinee dadhabne, waa meeqa dubbanna jennee irratti iyyinee dadhabne. Ha? Maalitti dubbatamee siyaasaan? Namni tokko yoo istiraatiijii wayii lafa kaa'ee istiraatiijii san irratti deemee hadafni sun harkaa baduu deeme, hadafa san jijjiiruuf waan tokko karoora dubbatte. Mee maalitti dubbattati mee siyaasa live yoo wannaa kana guuttachuu taate malee? Wama adaraa kun guuttachuu isin ka Feesbuukaa kana maal jala deemaa moo maali mutaaba'aa kana? Ha? Mee maalitti dubbattan live? Duutan isin amma Oromoon taa qadiyyaan teessan. Qadiyyaan teessan hin tahat. Wayita namni mana beelaa keessatti du'e imbiraatorri rabbi Rabbii gadi isin bilisoomse Imperaatorri Abiyyi Ahmad waraana keessaa baasee kursi irratti baasee dhagayi wayita inni mana beelaa keessatti mana beelaan du'e intaha qadiyyaan teessan intaha Oromoo intaha qadiyyaan teessan dhumattee jirti. Hin iyyina yoona achi Oromoon qabsaayaan hin kufaa qabsoon itti fufaan na'u hin jiru wanni akkasii. Tadakkar qabsaayaa jechuun Tigraay keessa jira, dhaqaa laala. Dhaqaa laala. Dhaqii ilaali achi. Dhaqii ilaali. Wayita Shaashamanneen duutu ta Roobe ciiftu tanaa mi. Wayita Roobe ciiftu ta Dirre Dhawaan ciiftu tanaa miti. Ta Jimma ciiftu tanaa miti. Ka Wallagga ciisu kanaa mi. Ka Iluu Abbaa Bor womaa abbaa abbaa dachii isin keessatti baay'attanii dachii Rabbi zeenii isini kenne ummata ammoo achi irra kaa'e farqii wajjin wallaalle dubartiif dhiira isaanii martuu kama boo'ichaati. Yoo achitti du'e mee akkamii? Yaa Rabbi nu salphisini, yaa Rabbi nu salphisini. Tu tu she yaa Rabbi jiru akkam jiraachifte Oromoo tan. Ummata jiruun isaanii bade harka. Ummata takkaafaan isaanii harkaa bade. Kana ka isiniin jennu. Jawaar Muhammad duuti teessan dhagaa Oromoo. Waytiin isin dachii jala tartan. Wanni mootummaa kanatti warwaannullee hin jiru nu. Rabbitti warwaanna. Wanni mootummaa kanatti warwaannu hin jiru Rabbal Aalamiina malee. Wa uqsimu billaahi wa uqsimu billaahi itti warwaannu. Rabbal Aalamiina malee. Rabbal Aalamiina mootummaa kana kalaqe malee. Nam tokkotti warwaannu. Isinii himaa, caqasaa. Dhagaa gandoota warra gandatti galee gandaan lolu dhagaa isinii himna. Warra dachitti galee nasaba ofii qabatee nasaba ofiitiin lolu dhagaa isinitti himna. Garagaratti yoo isin qoonne, garagara yoo dubbanne, Oromoo qoode jettan. Oromoo qoode jettan yoo garagara nu dubbanne, Oromoo qoode jettan. Yoo walitti qabamaan nu dubbanne marti kuunin ka'a, kuunin du'a, kuunin rafa. Akkam isin goggoona sila Oromoo kan siyaasaa duutuu siyaasaa jallinnaa. Amma mataa dubbii akira isin hima. Akira isin hima. Ka mataa dubbii. Liiviin dhufnu nu. Liivii yoo dhufne kitaaba kana qofa isin barsiifnu nu. Dhagaa isin hima. Jawaar Muhammad. Dhagaa isin hima. Akib Ahmed Akirul Ambaa dhumata dubbii. Jawaar Muhammad mana hidhaa san keessatti yoo waa tahe, mana hidhaa san keessatti yoo waa tahe, Baqqalaa Garbaa mana hidhaa san keessatti yoo waa tahe, Hamzaa Booranaa mana hidhaa san keessatti yoo waa tahe, Dajanee Xaafaa mana hidhaa san keessatti yoo waa tahe, Shamsuddiin Xaahaa mana hidhaa san keessatti yoo waa tahe, qadiyyaan Oromoo dhumatte. Nam tokko Oromoon hin sirbu, Oromoon leenca jedhee, Oromoon qeerransa jedhee. Walaakin wayita kana siin jedhu qadiyyaan Itiyoophiyaallee dhumatte. Taarifuuna jayyidan haadha. Qadiyyaan Oromoo dhumatte. Wanni Itiyoophiyaa jedhamullee dhumate. Kana jala sararaa beeka. Kana yoo hin beekin hin beektan isin. Kana yoo hin beekin hin beektan. Yoo Jawaar Muhammad waa ta'e, yoo Baqqalaa Garbaa waa ta'e, yoo Hamzaa Booranaa, Shamsuddiin, Dajanee Xaafaa hidhamtoonni Oromoo mirga Oromootiif hidhame waa tahan, qadiyyaan Oromoo dhumatte. Wanni dhiirummaa qeerransa koo leenca koo jettanii dhaaddan tokko in taha qadiyyaan teessan. Dhagaa isin hima. Jarri sun waa taanaan qadiyyaan Itoophiyaatu dhumatti ammaa dhumataa jirti. Hagan. Kana ka beekamu. Oromoon goota, Oromoon leenca, pu, pu, kijiba. Leenci du'ee jira bes, ka akka Caaluu fa'a. Oromoon gafarsa. Gafarsa. Ana aqulu binafsi gafarsa. Leencaa qeerransaa cufe achi. Gafarsi 1000 gaya baay'inni isaa. Leenci afurii tokko keessaa nyaata fuxuura. Qadaa tokko keessaa nyaata, ashaa keessaa nyaata, inni achi deemee dhaada. Dheeda. Osoo ilmi isaa nyaatamaa jiru dheedaa bar gafarsi. Oromoon walgahii walgeette osoo ilmi isaanii beelaan du'u, ha? Ruuza akka nyaatan nutti mul'ifti. Kuun ammoo bashannana jedha. Kuun istirahaa qaba. Kuun suufa mul'isa. Kuun huccuu dhaadhessa. Kuun huccuu Jawaar maalii jedha. Pup. Dalagaa teessan tan dhumanne tana wallaahi alazim gafarsoota. Leenci isini. Qeerransi nuyi. Akkana. Leenci tokko. Gafarsi tokko. Ha? Leenci tokko. Kormaan gafarsa 100 keessaa tokko nyaata. Osoo isin akka gafarsaa baay'attan leenci isin fixaa jira. Kana aayidaloojiin jiru. Kana kijiba dhiisa. Wal guutuu, wal xaxuu, qeerransoo koo, leencoo koo, maalee koo. Bitamtuu koo jedha. Leeba shaayii koo jedha. Moxmaaxaa koo jedha. Gara bittuu koo jedha. Maslahaa koo jedha. Wammaa addanaa kun kana akkatti isinirraa bareedu. Kana akkatti isinirraa bareedu. Haasaya koo jedha. Bobboottuu koo jedha. Raqqastuu koo jedha. Bobbo kana isinirraa bareeda. Leenca koo hin jedhina. Leenca yoo taatan leenca hidhame of baafadha. Ha? Dhagayi. Yoo leenca taatan dalagaa. Waan leenci dalagu yoo qeerransa taatan waan qeerransi dalagu dalagaa. Yookiin ammoo qeerransaa leenca ofiin hin jedhinaa. Puh! Puh! Jawaar Mohammad har'allee waan nyaanne guyyaa 2 ga'e guyyaa 3 ga'e du'aa nuu godhaa sheekota nu dhaqqabaa sheekota sheekonni eessa jirti achi sheekonni illee allicharra jirti ana wajjin maal du'aa maal sii godhaan. Yoo ati qabsooytee jette bar yoo ati dhaabattee jette qawiyyii taatee dhaabattee jette mirga keetiif rabbillee si wajjin dhaabata. Ila ila banii Israa'eloota waan jette dhaga'i sitti hima. Wayita itti jabaatee ajjeechaa wanna adda addaa fadhahab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun jettee ballaan. Yaa Muusaa dhaga'i awwala qabsoo barbaaddi bar. Nu duratti deemna. Uf duubni jiru. Dura duuba amantaa keenyaaf akkana godhata. Baniin Israa'eloota illee akka Oromoo kana. Qabsoo itti fufna. Keessaan inni nama nu baane Muusaan jedhaniini yoo qabsoo rabbii waajiba itti godhe lolaa deemaa jedhan fadhahab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun jetteeni bar. Sii fi rabbi deemaa lolaa malee nu lollu jedhan qabsoon itti dhufna. Wayita bal'innaa iyyanii wayita cinqaa warra cal'isu kana aayidoloojii isaanii rabbi akkana fahama. Akkanatti yoo hin fahamin hin fahamtaniyyu isin hin fahamtaniyyu isin abadal abad hin fahamtaniyyu isin warra wal cabsu isin warra wal gurguratu isin warra isin warra isin warra isin warra adada isii waan jedhu isiniin hin beeku an amma Oromoo tokkoon keessan miidiyaa irra baatanii hafarsaa yoo ooltan an miidiyaa Oromoo kana eega dhaga'uu dhiise zamana mililikirraa haga yoonaa dhiise iyyuu baram dhiisee bar oduu atantamaan dhufe wanni takka atantamaan hin dhufne oduu atantamaan seenaa seenaa namni guddaa naga naga atantama jedha ofii atantamni hin jiru. Atantamni ji'a 7 atantamuma ji'a 8 atantamuma akkana deemtanii beela nutti himtan beelaan du'aa jira ajjeefamaa jira amma qabsoon itti fufa osoo inni waa tahe laa samahallah laa samahallah wanni nu akkana lolluuf isinitti himnu Jawaar Muhammadiif isin himna dhagaa dhagaa isin himna yoo isinitti himaan isin fahamsiise dhagaa waan Jawaar waa Muhammadiif akkana lolluuf isin himu isin himu fahamtanii isin biloonii doomaa of keessaa guura biloonii haaraa ofitti naqa waan Jawaar akkanatti lolluuf isin himu Jawaariif addunyaa kanarra qaa'inni Jawaar hin caalu beekaan Jawaar hin caalu baay'eetu dhumate baay'eetu dhumate baay'een baay'een biyyoota addunyaa kanarra namni Jawaarii waa hundaan caalu baay'eetu dhumate maa iyyitanii isin yoo jettan haguma inni qabamee hidhame kanatti nam tokko nama Oromoon deemu dhaban. Amma ati siyaasa doktora porofeesara irra jettee siyaasa irraa dubbatta ABdha. Wallaahi namni si kolfa AB kun waan akkanaan dubbatin nam tokko dhaban. Haga inni hidhame kanatti osoo inni waa ta'e laa samahallahu maaltu jira jechuu kanaaf iyyina malee Jawaar. Jawaariin qofa wannaa jenneetii miti nu. Osoo inni waa ta'e maaltu jira laa samahallahu. Osoo inni waa tahe maaltu jira jechuuf iyyina. Wamaa adraakum iyyansa nu iyyisnina qabaleen hin fahamne kana firdi shangoon hin fahamne kana. Mintoofi hagana ga'u baate hiriira bayaa bar. Jira ka takkaa qixxaa gogaa malee buna ittiin dhugin jira. Inni jira, qawween jira, surreen inni godhatu jira, kopheen jira, jismiin isaa jira, ka zamana mililikirraa nafa hin dhiqatin gurraachi kun, ka asii ol adii asii ol gurraachaa kun, si sodaachisu kun bani maal aadam kan wanta hiriira sitti ba'uun Akkana godhataa deemu kana bar giraa qany giraa qany giraa qany ufiin afaan Oromoo haasa'a. Bineensota, bineensota isin. Jiraadhan dhagaa isinitti himna ummata jiraa. Gariin as yaa'e jiraadhan, jiraadhan, gariin as yaa'e jedhe jiraadhan, ka jiruu isaan beekne, ka luuyni akka gaalaa dheeratu. Matalil jamal luuyni uumaa ilma namatti rabbiin kalaqe, uumaa gaalatti kalaqe. Qawweellee uumaa gaalaa rabbi harka kaa'e. Dilbii kana jedhee deemu kana, ka shiroo qat jedhee ijaa fi haga gurratti quufe, ka takkaa shiroon argin ija ufiitiif qixxaa gogaa malee, kanattu nu gurguree bannu. Ani ummata barataan, ummata ideoloojii qabu, ummatni thaqaafaa qabu, ummanni dakaatiirri gugurdaan osoo na gurgure aftakiru bihi. Ummanni takka maqaa ofiin barreessine yeroo sirratti hiriira bahuttu garaa koo gabu'a, ni hammeessa garaa koo. Ee, dhugaadha. Kana yeroo sitti himnu fahamtanii hin fahamtan. Jiraan as yaa'ee ammoo jiraan ka ijji boqqoolloo gaga'u kun Raayyaa Abbaa Machaatu ka. Ka ijji boqqoolloo gaga'u kun bineensonni bineensota. An ulamaa'ii hunda keessa, wallaahi al'aziim, Raayyaa Abbaa Machaa nama tuqu hin barbaadu. Durillee isinitti hime. Maaliif jaalatta Raayyaa nu dubbataa hin jiru? Us, hin beektu. Qadaadi afaan kee. Sheekotii biyya teennaa Muslima Itoophiyaa osoo namni hadaaraa itti godhu jiraate, raqmi waahid, raqmi waahid Raayyaa Abbaa Machaati. Kana hin beeytan, isin hin beeytan. Homaa adiraa kun beekumsa isin wallaaltan kana. As baatee intalti waggaa 75 eega dhalatte heeydiin dhiqatin eeksii irra keetti Raayyaa Abbaa Maccarra ajooytu. Wamaa adraakum ajooytu. Eeksii irra kootti namichaa jetteeni machaayii tari'ati. Ashaabul kumuuri wal fusuur. Warra farsoon macheesse. Eeksii irra keetti. Raayyaan imbiraatoora Itoophiyaati. Raayyaan na biratti Jawaariin caala. Wamaa adraakum jecha an jedhu kana kan isin hin fahamne. Fayita kana itti fahamu gariin isi areera gad dhuyti bar, areera tun bishaan gadi dhuyti. Ta akka intaloo eksii irra gootee sun ammoo haraqee gad dhugaa jirti amma yeroo ammaa kana. Raayyaa kitaaba barsiifti gariin ay baate. Raayyaatti kitaaba himti. Ummanni sammuu isirra rifeensa mawlaan aalamaan kaayin zamana Minilikirra dharri buqqisee irraa kaase. Raayyaatti kitaaba himti. Addunyaa kanarra namni rifeensi irraa laaxamu beekaadha. 80% Itoophiyaa ta rifeensi irraa laaxamu dhara. Homaa adraakum dhara isi mushlaaqaa. Kulli mee nama Itoophiyaa laala, nama rifeensi laaqixxee kana osoo hin ta'in kaamilli irraa laaxamu. Mindaa fudhattu qofa rifeensa haadu irratti fixxe. Limaadha yoo jette, yoo bahe tokko ay jira, tokko ay jira, tokko ay jira, tokko ay jira, hin fokkata. 15 shaniin torbee torbeen adada inni ol bahu mindaan kaamilli kana dadhabnaan garatti bitamte jarri. Mindaan dhufu faranjoota biraa rifeensatti dhumate. Kana dadhabnaan garatti bitamte. Wamaa adraakum hin komatinaa. Kana aayidoloojiin jiru amma. Oromoo qarree qarree maal qarqar qarree qeerroo qarree qeerroo qarree qeerroo iyyaadha hin edadhame. Hin jiru. Namni 1 miliyoona hin qabu Jawaar Mohammad Itoophiyaa keessa. Dhugaa dubbadha. 1 miliyoona. Kijiba yaa'ina. Qeerroon isa wajjin jira, qarreen isa wajjin jira. Diraamaa keessan dalagaa warri diraamaallee. Warri bashannanaallee bashannana keessanitti deema. Hin kijibina. Jirti qabsoon beeytan, karoora qabsoollee hin beeytan, akkatti qabsoon deemullee hin beeytan. Gara gara babbadaa olii gad. Maal biltsiginnaa maaliif duultanii miti? Biltsiginnatu akkana jedha, Taayyeen akkana jedha bara. No. No. Namni guyyaa 13 beela isinirratti du'e nyaattanii hin bultan silaa isoo nama taatanii. Li'annakum bineensa taatan malee. Li'annakum bineensa taatan malee. Beela namaa laakkoytan miidiyaa irraa sila. Li'annakum bineensa taatan, warra lubbuu ufii jaalatu taatan malee silaa walgahii wal waamtanii allicaa fi miistoo fi qaywaxii wal affeertanii kolfi hin yaatan wajjaan. Namni guyyaa 13 isin biratti beela'ee as baatee bar gariin isi faashistoonni rifeensa hin qabne biyyi nama mara nama caalti jedha lubbuu namaa faashistoonni. Warri rifeensi dharaan irraa dhumate isinii himaa dhagaa, biyyi nama caalti laallaa. Biyyi Jawaariin hin caaltu, biyyi Baqqalaa hin caaltu. Biyyi ana hin caaltu. Biyyi rifeensa kasirraa dhumate kana hin caaltu. Maaltu akka isin jedhe biyyi biyya nama caalti? Lazawaalu duniyaa kanan qaraatee maa yoom qaraate ati takkaa xajjii jalaa kaatee kana? Dhiirummaa akkanaa kana yoom qaraate takkaa ati xajjii jalaa kaatee? Lazawaalu duniyaa ahwanu indallah. Lazawaalu duniyaa Itoophiyaa miti, lafa xartii miti, dhagayi. Mahallal kumuur caqasaa, warri farsoo dhugee machaa'u caqasaa, isinitti himna. Warri lallabaan dachii fixe caqasaa. Dhalaa mawlaan aalamaa bifa ittiin kennin caqasinurraa sitti himna. Mawlaan aalamaa bifa ittiin kennin, haasa'e isiillee ittiin kennine. Dhagaa isinitti himna. Lazawaalu duniyaa ahwanu indallah. Ahwanu indallah. Duniyammaan tun wanni samaawaataa fi dachii jiru dhabamuttu Rabbi biratti laafaa jedhe, ruuhiin nama tokkoo Islaama tahe bahuun irra jedhe. Lazawaalu duniyaa Itoophiyaa miti. Dachiin nama xaarti jedha as bahee ammoo kan rifeensi dhalaan irraa dhumate. Barana wal qada. Duniyaa tanarratti wal dadhabnu. Duniyaa tanarratti wal dadhabnu. Wallaahi alcaziim satarawna biummi a'yunikum, summa wallaahi summa wallah, duniyaa tanarratti wal dadhabnu nu Rabbi qabnaa, dhagaa isin himna. Duniyaa tanarratti wal dadhabnu, summa wallah, dhagaa bineensota caqasaa isinitti himna. Wallaahi duniyaa waggaa 70, 80, 100 fi wayta biran tarre tana keessatti yoo wal dadhabne, summa wallah, isma'u jayyidan, akkaan dhagaa, duniyaa tanarratti yoo wal dadhabne, summa wallaahi summa wallaahi, wal haasabna Rabbi biratti tokko tokkoon, fardan fardan. Kulli mujrimtoota mawlaa bira dhaabannee haasabuu teenna. Summa wallaahi satarawna bi ummi a'yunikum, ija teessaniin argitan guyyaa zaalimtoota nu tokko tokko waamnu, warra zaalima wajjin dhaabate tokko tokko waamnu. Satarawna bi ummi a'yunikum kana fahamtan ilaa yawmil qiyaamaa warri biloonni isaanii dooma. Jawar Muhammad leenca haati jette, wamaa adraaka ati leenca qeerransa Oromoo keessatti. Baqqalaa Garbaa, Baqqalaa Garbaa ka umrii isaa hidhaa keessatti fixe saba Oromooti jecha, ka qabeenya fedheen deemu, barumsa fedhe qabu, ummata rifeensa fixatettu isin gurgurate. Wamaa adraakum jecha an jedhu kana ka Oromoon hin fahamne. Ah, yaa Samad, yaa Samad, yaa Samad, yaa Samad. Shamsuddiin Xaahaa qeerroo haati deette, bilisee, leenca warqii zahaba, warra rifeensa hin qabannetti isin gurgurate. Wamaa adraakum jecha an jedhu kana ka isin hin fahamne. Hamzaa Booranaa kaleessa mana hammaamaa keessa teettee ummata muslimaa ka hidhamee iyyaa jirta. Har'a waan keetitti quban jiranii. Wamaa adraaka leencaa haati deette. Sajjil taarik walaa haraj, hin dagatin ummata kana taarika. Ani Oromoon dagadhee jira, ummanni hattuun dagannee jirra. Taarika ati hin dagatin ummata leencota kana ka achi keessa jiru. Walaa arra jiru gafarsoota akkami? Gafarsoota jirtu. Laliftuu gafarsoota akkami? Utaaltuu gafarsoota. Allah gafarsoota sanuu haqa godhattan, gafarsa sanuu haqa godhattan. Warra beela namaa lakkaa'u miidiyoota jirtu. Har'a beela oolee lakkaa'u jirtu. Warra istiraatiijii tokko baasuu hin dandeenye jirtu. Baga jiraattan. Ji'a 7 baga jiraattan. Osoma odduu atantammaan nu geette jettan baga jiraattan. Baga yoona eeydan. Warra miidiyaan harkaa fashalee waan dalagu wallaale baga yoona eeydan. Ummata profeesaraa ka Oromoo jedhan dalagataa ooltee galgala miidiyaa irratti dhufta, baga jiraatte. Doktora baga jiraatte. Si'i mana yaalaa keessa jiru siyaasa si naqanii, baga jiraatte. Allahu akbar. Allahu akbar, zaalimtoota irratti, mushlaaqtoota irratti, hattoota irratti, malaaxota irratti. Gurguradhaa. Dachiillee gurguradhaa. Atta yoo barbaaddan ijoollee teennallee gurguradhaa. Waan isinitti fakkaate dalagadhaa. Duniyaa tanarratti raahaan agartan, akiraallee raahaan argatan, bi'idhnillaahi, biquwwatillaahi, bi'awnillaah. Warra achi deebi'ee mootummaan naa baasi jedhee warwaatuttuuf jira. An keessa hin jiru. Ani Rabbal Aalamiina wajjin qofa warwaadha. Hal Rabbiin na miidhaana. Wanni mootummaa kan dhufan rabbiin na miidhaan alaa na miidhuan. Yoo dhugaan dubbadhaan rabbiin na miidhuan. Kun sunana kararra jira. Bani Aadam hunda keessatti argamee jira. Warra mootummaa kadhatuttu beekaan. An keessa hin jiru san. Abbaa gadaa dhaqii naa kadhu. I know. I know naan kadhatin dhiisi. Guyya sii dhufa abbaa gadaa ishee. Ka akka firii qinxishee. Guyya sii dhufa sajjil taarika abbaa gadaa ka zamana kanaallee. Taarika sajjali hin dagatin taarika ati hin dagatin ani hin dagadha. Oromoon biloonni isii marti isaa doomaadha. Tokkochi biloona haarawa naqanne ati taarika biloonni kee haarawa sajjil haa'ulaa ilmujrimiin. Abbaa gadaa kana ka isiniin jedhu kana ka isiniin jedhu kana isiniin jedhu. Wallaahi summa wallaahi wallaahi summa wallaahi awwallaalumma kiyya wajjin wallaahi summa wallaahi wallaalumma kiyya wajjin kitaaba isinitti himuuni saalfadha summa wallaahi summa wallaahi haala namni beelaan du'uun. Waa'ee heeydii isinitti himuun saalfadha haala namni beelaan du'uun. Waa'ee janaabaa akka itti dhiqatan sitti himuun saalfadha haala namni beelaan du'uun. Summa wallaahi ana astahi anin saalfadha an. Haala sabni koo du'uun obboleessi koo du'uun beelaan sitti himuun saalfadhaan si barsiisuun saalfadhaan. Wammaa addaraa kun kakaawwan alliccaa suuraa kaasee isinitti erguu. Ispeeshaala suusaa kaasee isinitti ergu haala namni beelaan du'uun kitaaba akkanaa kana isinitti himu laa I know. Fahamtanii? Hin fahamtan. Liivii dhufee iyyuu moo? Lo. Liivii nan agartan yoona achi. Maali ani harreedha kan iyyaa oolu? Ani karkarroodha. Harreedha kan iyyaa oolu. Inni ankara al-aswaati la sawtul hamir fokkattuun sagalee sagalee harreeti jedhaa bar rabbiin. Dhageetta harreen afdal minnaa nu caalti. Afdal minaa harreen harreen aharaara. Dhaga'i ilmoo harree ilmoo harree haadhaan waan jettee si himu. Wammaa addanaa akka deebiin haati deebifteef ilmoon harree sun ka ummata Oromoo irraa nu dhabne. Dhaga'i ilmoo harree ayichoo jetteen bara. Xajjii tiyya jetteen bar dhuka tiyya jetteen homa takka si gaafadha mas'alaa tana qofa naa deebise ayichoo tiyya jetteen ilmoon harree misaali maashiit waan feetarraa na gaafadhu jetteen sila namni yoo wal arrabsu harree jedhanii harree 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 jedhanii nuti haywaanuma rabbiin kalaqe keessaa maa namni nuun arrabse jetteen Haywaanuma rabbiin kalaqe horii jira, hoola jira, re'ee jira, irra guddin harree. Ilma harree jedhanii nu arrabsanii, numa qofa maa arrabsanii haadha too jetteen. Dhaga'i jetteen ilmeetii. Ati waan fahamne jetteen ati biloonii haara naqadhu jetteen amma dhalattee su'aala kana na gaafatta. Silaa masalaa kana anas si gaafachuu qabayyu. Maali jennaaniin harree nuun jedhan malee nu namni wal ajjeessu jirjira harroonni jetteen hin jiru ayichoo jetteen. Nu harree nuun jedhan malee saba harree saba harree ka gurguratu argitee jetteen harree harree gurguratu hin jiru jetteen. Harree nuun jedhan malee nutti fe'atan malee foonaa takka waliin bulla wal jaalanna yoo nu hoysise wal hooyna. Nama osoo wal hooqu wal ciniinee wal nyaatee wal ajjeesu argitee nu keessaa jetteen hin argine jetteen harroonni warruma harree nuun jedhan sanii deemi ilma kiyya jette ayichooti yaashoo ashoo ashoo wamaa adraakum deebii harreen tun deebifte ka Oromoon deebisuu dadhabde. Su'aal axrah gaafii ani gaafadhu. Jawaar Mohammad mana hidhaa keessatti beelaan haa du'u yoo siin jedhan laakkayi guyyaa walaa haraj. Guyyaa 11 mi ammallee miidiyaa boras bahi guyyaa 12 gahe jedhe guyyaa 13 gahe 14 gahe 15 gahe 16 gahe 20. Ilalliqa. Oromoo ilalliqa. Rabbi yaa Rabbi maali sabni akkanaa sabni akkana. Sabni walitti dhufee wal mari'atee kaayoo tokkoon hin deemne maali sabni akkanaa sabni bineensonni anuma bulchaa wal nyaatu. Barumsaan maana caale shee ebalu kanarratti wal lolan. Haasayaan maana caale shee ebalu kanarratti wal lolan. Shee ebalu miidiyaa irratti affeeranii ana maan affeerre kanaafillee daawaa godhan. Siyaastanyaan illee miidiyaan tokkon tokko miidiyaan kun maala kanaafillee wal lolan. Majlisa shee ebaluun godha yoo jedhan anu waliin qara'ee maanan goone jedha kanaan illee wal lolan. Soddaa fi soddaatiin illee kanaan illee wal lolan. Namni qabsootti jira jaarsi waggaa 70 jaarsaaf jaartii araarsuu deema. Allahu akbar. Dalagaan teessan hin dhumattu. Lan tantahii dalagaan teessan Oromoo. Warra liivii waraabdan. Rabbi isin jabeessee jabaadhaa gaa. Jabaadhaa haga kakaaftanii. Kakaasuutti jirtanii jabaadhaa. Jabaadhaa. Wallahi itti naqaa keessa. Maasha Allah. Wal affeeraa gara naaf fidi gara naaf fidi gara naaf fidi. Jalaan gubbaan affeeraa kakaasuu jirtan. Wanni ka'u hin jiru amma. Intaha qatiyyaan Oromoo. Rabbi bira qofa waa eeyna. Oromoon gandatti galte. Isinitti wayita himu kana fahamtan hin fahamtan. Hin fahamtan. An fahamee jira. An fahamee jira kalas. Gandatti galtan. Deemaa ganda keessa. Gama gamana. Hay Jawaar Muhammad leenca koo. Leenca koo Jawaar Muhammad. Qeerransa koo Jawaar Muhammad. Yayyii koo Jawaar Muhammad baxala koo. Wayita itti ka'u rahmata illee hin qabu akka yayyiiti. Waan haasa'u keessatti mislal ash dhi'aab akka yayyiiti. Ciree lafa kaaya. Ka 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 Bruce Lee haati deette leenca. Leenca sajjil taarik ani isin sajjalu taarik ati sajjali leenca koo bareedaa koo warqii koo shabaaba koo ka umrii na asii jiraadhu obbo. Jiraadhu obbo. Baay'ee dammaysitee baay'ee of beeksiftee rabbii gaditti jiraadhu obbo. Ruuhin tee haa jiraattu ammallee borullee iftaanillee warri makrii sitti yaade hundi makriin itti haa deebitu obbo. Bi'iidhnillaahi biquwwatillah. Jiraadhu leenca koo bareedaa koo wallah. Bareedaa koo warqii koo zahaba koo ka ganuu hin qabne dalagaan tee bareedduu warqii gariin ala teettee shufuroon bineensonni isa dhaalatte akkana nu godhe akkana nu godhe jette. Wamaa adraakum dhaaluu isin isin dhaalattan ka inni isin hin dhaalanne kan. Jiraadhu. Jiraadhu baqqalaa koo achuma jiraadhu hidhaa keessatti turte. Sajjil taarik. Hamzaa Booranaa jiraadhu Shamsaddiin Dajane. Wamaa adraakum Arafaat baay'ee baay'ee ummata Oromoo ka hidhaa keessatti hin laakkoyne ka biyya bulchuu danda'u. Jiraadhaa bakkuma jirtan san keessatti. Oromoo bira waan eeginaa jedhaa hawaasa koo babbareedduu too leenca too qaqqeerransa too isin beekanii isin hidhanii jiranii ummata sagalee ummataa ta'u ummata qeerransaaf leenca hidhanii jiranii gafarsa bira waan eeginaa jedhaa rabbi bira waa eegaa. Okay? Mawlaa bira waa eegaa. Gafarsoota bira waan eeginaa Mawlaa bira waa eegaa. Rabbi bira waa eegaa. Jaliilin bira waa eegaa. Sattaariin bira waa eegaa. Qahqaariin bira waa eegaa. Yaa warra saba gurguratte dachiif jecha. Hawaasa kee gurguratte dachii jecha. Ilmaan tee nagahan barsiifattee ilmaan namaa hiyyoomsite dachii jecha. Qabeenya ati hawaasaan gurgurattee nyaatte kana wallaahi rabbiin aalamaa sin nyaachisin. Wallaahi rabbi sin nyaachisin yoo zulmii nyaatte ati. Yoo dharaa nyaatte rabbi sin nyaachisin dhibee sitti haa ta'u dhibee ilmaan keetii haa ta'u abbo. Warra garaa nu gube garaan isin haa gubatu. Kana wayita isiniin jedhu jaalattan gadi dhugaa jaalachuu baattan wamaa adraakum dalagaa an dubbadhe tana ta isin hin fahamne. Hin nyaattan isin. Hin nyaattan abboo. Ilmaan namaa yatoomsitanii nyaata gaarii hin nyaattanii laata duruu nan beeytanii rabbi isinitti dhufaa jira akkatti isinitti dhufu wayita balbala isinitti dhaye qofa gariin isaa gowwaan maal jedha beeyta qaata rabbi jedhanii qaata rabbi jedhanii qaata nu juhalaa akka keetiitii miti waggaa 100 rabbi wajjin ni teenna nu ammallee akkuma amma itti jirru kanatti waggaa 100 ha warri Maayikil Jaaksan Warri Maayikil Jaaksan dhagaa warri Maayikil Jaaksan Rabbiin daqiiqaa takka kadhatee waa irraa fuudhuu barbaada. Nuti ammoo warri Mawlaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam suutaan Rabbi bira waa eeyna. Suutaan Mawlaa bira waa eeyna. Suutaan hin ifannu. Laa taqnaxuu min rahmatillah. Udu'uuni astajib lakum. Inna alladhiina yastakbiruuna an ibaadatihi sayadkuluuna jahannama daakiriin. Rabbi bira waa eeyna. Warri Maayikil Jaaksan daqiiqamaan Rabbi bira waa fuudhuu barbaadu. Nu warra Maayikil Jaaksanii miti. Warra Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam imbiraatoora aalamaa addunyaa tana qig godhee bulche laal. Iktisaadiyyan, siyaasiyyan, saqaafiyyan, mabda'iyyan, wowowowowa. Hin dhumata adanni rasuula keenyaa yoo dubbanne. Kana waan kana ta'eef jabaadhaa. Bineensonni raayyaatti duurtan bu'aa. Karkarroonni raayyaatti duurtan bu'aa irraa. Raayyaan leenca. Raanjaan Itoophiyaa keessa taa'uun maa laa yaxtamil, nama isiniin malayyuu miti, biyya saniin malayyuu miti. Raayyaa Abbaa Machaa, wallaahi an guyyaa tokko assalaamu alaikum isaan jedheen beeku. Bifa isaallee miidiyaa malee hin agarre an. Haasa'uma isaallee nashiidaa malee hin agarre an. Qabsoo isaallee hin beeku an Raayyaa Abbaa Machaa. Limmaadhaa akkana jette qaallicha kana yoo jettanii na gaafattan, dalagaa inni dalagettu dalagaa ummata hawaasa muslima Itoophiyaa yoona ka biyya bulchisiisu godha. Li'annahum naa'imiin. Hunaa naa'imiin. Hunaa naa'imiin. Namni taarika Raayyaa Abbaa Macca irraa hin baratin taarika Islaamaa ebalu barreesse ebalu barreesse kadib. Jiraadhu Raayyaa koo. Leenca koo. Qeerransa koo, Rabbi si haa jireessisu. Ija hamtuu Rabbi sirraa haa qabu. Kasiin boonna. Jiraadhu Hassaan bin Saabit, shaa'iree Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, jiraadhu. Ummanni waggaa 75 istinjaan bayyoo sirratti tacha'an ka osoo gadi deebisanii lukkuun irraa quuftu, jiraadhu Raayyaa koo. Ati tanumaan jettu bar, nuttu difaa sirraa godha malee ati tanaan saalfattaa bar. المؤمن القوي، المؤمن القوي أحب إلى الله من مؤمن الضعيف. Laaftuu mu'minaa cogoreerra leencattu caala Rabbi biratti mu'mina qawiyyi difaa ofirraa ta'u. Jiraadhu Raayyaa koo, bareeda koo, leenca koo, lalii koo. Weellistoota amma si wajjin jiraa, si wajjin jiraa jettu tana osoo Raayyaa Abbaa Machaa sirbe, osoo sirba dhiisuu baate, imperaatoora Itoophiyaati sirbaan. Ummata fuuli guggurii Yaajuuji Maajuuji fakkaatu si wajjin jiraa ba kach fe'adha. Ila liqa, wassalaamu alaikum warahmatullahi. Uff, ah, ila liqa.